Waldaa kana keessa tajaajilee tajaajilama. Egaa dhiifama obboloota kiyya sagaleen koo xiqqoo sirrii miti. Waaqayyo garuu sirriidha. Dubbii sagalee Waaqayyoo irra dhaabbadheetanii dubbii kana keessa ta'eetanii diraamaa gabaabduu ishii haala yeroo koo irraa kan ka'e waliin hojjenna jechuudha. Mata dureen ani dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa fudhadhee diraamaa kana hojjedhu karaa isa dhiphaarra deemii jedha. Karaa dhiphaa filadhu yookiin karaa dhiphaarra deemi. Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 13 irraa isa jiru maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Karaa isa dhiphaa jedha. Karaa isa dhiphaa. Iyyasuus karaa isa dhiphaan ol galaa jedhe. Maal jedhee Yesuusi? Karaa isa dhiphaan ol galaa. Karaan gara badinsaatti geessu boochoodha. Karaan isa Karaan isaa bal'aadha. Namoonni isatti ol galan immoo baay'eedha. Karaa isa gara jireenyaatti geessu rakkoodha. Karaan isaa dhiphaadha. Namoonni isa argatan muraasa jedhe. Karaa maaliitiin ol galaa jedhee? Iyyasuus karaa isa dhiphaatiin ol galaa jedhe. Karaa isa dhiphaa filadhu yookiin karaa isa dhiphaarra deemi jedhe mata dureen koo. Karaan inni dhiphaa eenyuuf filate? Anaf filate? Lakki. Gooftaa Iyyasuustu karaa isa dhiphaa filate. Karaa dhiphaa kanarra Namoonni karaa dhiphaa kanaati argatan, namoonni karaa dhiphaa kana ol galan, karaa kanarra namoonni argatan namoota muraasa jedha. Karaa dhiphaa sanarra kan geessu inni gara jireenya bara baraatti nama geessa. Karaa bal'aa sanarra kan geessu karaa jireenyaatti kan geessu rakkoodha jedhe. Karaa bal'aa sanarra kan geessu garuu boochoodha. Gara badinsaattis hin geessa jedha dubbii Waaqayyoo. Kan gara badinsaatti geessu maalidha? Boochoodha. Karaa isaa bal'aadha. Namoonni itti ol galan namoota baay'eedha. Karaan gara jireenyaatti geessu garuu maalidha? Dhiphaadha. Namoonni isa argatanis muraasa jedhe. Kanaaf Waaqayyo gooftaan dubbii kana irratti maal nuun jechuu barbaade? Karaan har'a irra deddeebinu kun karaa maaliiti? Karaan isa lukaan deemanii miti. Karaan isa lukaan deeman isa bal'atu isa daandiin makiinaa irra deemu miti. Karaan deemsa jireenya dhala namaati. Biyya lafaa kana keessatti kaan sobee, kaan hatee, kaan waliin dha'ee, kaan dhiiga namaa dhangalaasee, kaan akka barbaadetti jiraatee garuu akka fedhetti akka jiraatee waan isatti tole, waan jireenya jiraate itti fakkaatee garuu immoo du'a karaa bal'aa sanarra akka deemu fakkeenya kanaan fudhatee nutti dubbata. Qorumsa biyya lafaa kana damdamatee Kiristoos duukaan deema jedhee murteeffatee gaafa dhiphana, qorumsa, ari'atama, jecha, waraanama, wantooti garaagaraa namootaan ari'atamaa, jireenyaan qoramaa garuu gooftaa keessa deddeebi'ee jiraatee jedhee namni suni karaa isa dhiphaa sana filateera. Jireenya bara baraatiif immoo maal ta'a qophaa'aa akka jiru Dubbii Waaqayyoo fakkeenya fudhatee nutti dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lallabuuf miti mata dureen diraamaa kanarraa fudhadheetaniin dubbifadhee diraamaa kana hojjechuu barbaade. Diraamaa koo kana keessatti egaa karaa isa dhiphaa filadhu. Maaliif maal keessa jira har'a? Jireenyi namaa anan dabalatee machaa dibliqliq yookiis immoo walliindhaa jireenya burjaajessaa keessa jira. Bara burjaajessaa Bara karaa bal'aarra dhaloonni fiigu, anuma mataa koo dabalatee bara kana keessa jirra. Bara kana keessaa immoo as gara jireenyaatti yoo deebine, as gara Kiristoos isa filatutti yoo deebine, ija keenya, yaada keenya gara dhugaa dubbii sagalee Waaqayyootti yoo deebisne, of ilaalle malee obboloota koo karicha isa bal'aa, karicha isa hatu faana, isa sobu faana, isa jibbu faana, isa wanta barbaade godhu faana Yoo akkasitti gochaa deemna hoo ta'e, waan nu gammachiisu, waan foon keenya gammachiisuudhaaf, waan barbaanne, waan Waaqayyotti hin tolle gochaa oolla yoo ta'e, karaa bal'aa irra deemaa jirra. Du'atti, du'a bara baraatti deemaa jirra. Kanaafuu, karaa Waaqayyo jaallatutti, isa Waaqayyo jaallatu jaalanne, isa Waaqayyo jibbu immoo jibbinee, yoo as gara Waaqayyootti deebine, Karaa dhiphaa sana yeroo deemne isa Waaqayyoon jaallatoo jaallanne gara jireenyaatti qophaa'uuf gara jireenyaatti deemaa jirra waan ta'eef kanaaf karaa kee adda baafadhu. Anis atis Waaqayyo nutti dubbachuu barbaada diraamaa kana keessatti. Galanni gooftaaf haa ta'u asumaan gara diraamaa keenyaatti. Taateewwan diraamaa keenyaa obbo hiriyoota lamaantu jira. Isaan keessatti taateewwan kana ilaalla jechuudha. Tokko lama sadii abiita biita biita. Hello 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 hello. Uuy bareedee hin deemnu har'a bashannana. Fataa jenna ka fataa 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 achi bannaati si wajjin bar jechuun bar hidhaadha. Ciis jireenya si wajjiniin jechuun immoo mana hidhaadha. Hin deemnu har'a har'a hin deemnaa. Ohoo ani charchiin deema maal taateen waldaan deema maal taateen har'a waldaan deema hin deemu eessayyuu hin deemu maalidha fataa erga yoomii fataa fataa jechuu jemma. Edaa ishiin hin beektu. Nuti barii charchiin charchii charchii jettaati. Ati gowwaadha duubatti haftuudha barati. Bannaatis nuti fataa zanaa jenne aboo bannaatis እንዴ maal taate ዛሬ ፈታ ነው እንጂ እጭ ያልታተ የቴረ ፈታ jecha holla sanbata guyyaa kan mana barumsaati har'a sanbata sanbata waan ta'eefu fataa jecha holla isbaakishii jecha achi ati ati deemati qurqureeti galgalaaf ganama macaafa kana baadhuuti qurqur galgalas ganamas kanama achi fiigate iraftiin qabu gaaf tokko sii boqotu gaaf tokko sii fataa jedhu gaaf tokko sii bashannanu argeen beeku kiyyoo kana ጓደኛadha jedhanii kana wajjiniin deemu. እንደውም ከአንቺ ጋር ዘመኔን መጨረሴ እንደው ያሳዝነኛል። እንግዲህ maal fakkaatti kun? Ohoo maal taateeti fayyaa kee toltu? Maal taate? Banna hello hello fedhashii kaate? Eekoo naa bilbilaniiru. Hin deemna. Wanti dhugan dhaara bannaati hundumtuu jira. Bariitee immoo ta'ee akkasii ishiin qurqurtee macaafa ishii qabattee deemte charchii ishii. Dhaaraan ishii fidee iyyuu hin dhufu. Uffata koo moo? Ta'ee uffanni koo moo jedhu maal taate haashinii dhaqa. Isa kam uffadha? Isa jilbaa ol qumxaasa jilbaa olii moo surricha illee isaa jiinsi isaa akka faashiniitti kunoo akka faashiniitti kukkutame sana jechuudha. Faashiniidha silaa. Isa uffadhu naa mara ximee uffata koo keessa. Isa jilba isa jilbaa olii maaliif sheeppii argisiisa sirrii baree hin bareedas. Fataa ijoolleen baay'een jiru anchi baga deemte. Hici bariitittiin baga deemte. Yoo uffanni ishii duuda bar luka ishii illee argitu duudaa duudaadhuma ishii akka nan affara beektaa ishii wajjin gaafan deemu. Uffanni ishiin uffattu laal bar shifinfinfinni jette kanuma ofitti shafanfantee bakka namni jilbaa ol uffate taanaan ishiin du'a ishii du'a ishii namni uffata surree ciccitaa tokko uffate jennaan ishiin du'a ishii maali bara keenyatti gizee keenyatti fata akkan jenne nu dhoowwiti tis gufuun kun nu bira haa deemtu hey fataa jedhe fataa jedhe saree qanee har'a guyyaa kooti ወይኔ na jalaa dhumte powderiin koo na jalaa dhumte har'a baakishii fataa jedhee abbaa tokkoon bichisiisa. Uff gooftaa koo galanni siif haa ta'u nagaan na oolchite abbaa abbaa sitti boqodhe galanni siif haa ta'u aara galfii koo madda boqonnaa koo Iyeesus koo Ulfinni siif haa ta'u. Si qabaachuun hundarra caala. Madda nagaatu si, boqonnaatu si, haara galfiitu si, nagaatu si. Haaleluuyaa. Yesuus hiriyaa dhugaa, Yesuus jaalallee dhugaa, fira nama hin daganne, fira nama hin ganne, si qabaachuun koo hundumaa naa caala. Ati burqaa waa hundumti keessaa argamu. Galanni siif haa ta'u. Bariite kadhachaa jirta mooyyuu? Ee noori noori fedhash akkam nagaa keetii? Indee maal taatee? Eec dhugumayyuu toltuun ishiitti duudeera naan jette. Ee baqa chaw chaw ishii baqa jedhi jedhi jedhi. Maal taatee? Nagaan siif haa ta'u, maal taate, nagaa keetii? Hin uffanne, hin hidhanne, hin deemtu. Ani erga yoomii iddoo sin jettan kana si wajjin deeme beekaa? Naaf hin galle bar. Wanti isin odeessitan naaf hin galle. Indee ani erga yoomii si wajjin deemee beeka? Ekkoo deemi jennee si kadhanne, si kadhanne, si kadhanne dadhabne. Guyyum tokkollee nu wajjin deemi jennee si kadhanne dadhabne. Ati guyyaa sanbataa church jetta. Yoo achi galte kadhannaa jetta. Yoo achi takka turte qo'annaa jetta. Yoo achi takka turte በቃ ማቲ ነገር የለም። ኮቶትሽ አያልቅም እንዴ? ምን አሮጊት ነሽ እንዴ? Jaartii dhaati maali እንዴ? በቃ ፋሽን ልብስ፣ ፋሽን ልብስ ካጣሽ እኛ እንሰጥሻለን። እሺ maali ረኩ kana nu balleessite gurra nu kutte እንዴ? Akkas miti bara. Wayaa isin uffattan kana ani mana ittiin walawwaladhu. Hiriyoota kiyya isinin jaalladha. Garuu adeemsa isin deemtan kana, gochaa isin raawwattan kana, wanta isin gootan kana isin waliin hin raawwadhu, isin waliin hin godhu. Filannoon koo fi deemsi koo kana miti. Just akka nama tokko isinin jaalladha. Ijoolleen Yesus Kiristoos jaalalaan beekamu isinin jaalladha. Garuu karaa dhugaarraa na dabsuuf yoo isin natti deemtanii, no, isin wajjin hin deemu. Karaa dhugaa qabadheen deema. Karaan dhugaa immoo dhiphina qabdi, qorumsa qabdi, ari'atama qabdi. Garuu immoo jireenya qabdi, kana sitti hima bilcheessee jechuudha. Sitti hin fakkaatin. Fataa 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 kan jettan, qullaa kan yaatan. Har'a otoo wayaa lafa keessanii, wayaa faranjiin maaliif akka ciccirtee fiddeeyyuu otoo hin beekin, har'a wayaa gattanii, kan wayaa keessatti maraatetu caala. Wayaa gattanii, safuu gattanii, of salphistanii, maali kuni, fataa maaliiti? Kuni jiraa akkasitti fataffatamuudha. Maal taatanii akkasitti deemtu? Indee ammati kan uffattee deemu maalo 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 maalo. Ana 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 dubartii jechuudha. Ana dubartiin ana affaree araabannaati shan si ilaalu yoo affare zoor na fuuldura. Wayi faara በናትሽ እንዳንቺ ፋራን እኮ ጓደኛ ብለን ነው የምንጠራ። ወይኔ እስኪ jedhimee jedhi jedhi jedhimee maal taatee akka saasa'uun egaa amma araadinnatiidha. Nama arrabsuun siniif araadinnati. Qullaa deemuun siniif araadinnati. Ara obboleettii kiyya, walgahii seexanaa, man'ee seexanaa keessaa maqaa Yesuusiin bahi. Aboo adiidhaa keessaa bahi. Kootooti. Deemi, qamisii kee lafarra guuttooti deemi gaa. Church koo, church koo jedhee deemi. Tis chaaw jedhi. Oolmaa gaarii, nuti fataa jechuu deemna. Ee qulaariyyoo mana taa'eeti. Algodhatti. ኧረ በእናትሽ ወደዛ እንዴ, akkamitti haasofti? Wayyoo gooftaa koo, sammuu isaanii deebisi. Maaloo waaqayyo, laphee isaanii deebisi. Buloonni koo garam deemaa jiru? Utuman ilaaluu ayyallaa keessatti nam'aa jiru. Akkaman godha ijoolleen kun otoo isaan badanii? Yaa waaqayyo, ati ati isaan deebisi. Wayyoo, dhaloonni qullaa deema. Uffata gatee dhaloonni qullaa deema. Safuu gatee, maaloo waaqa didee. Maaloo garkamitti deemaa jira dhaloonni? Yaa waaqayyo, barri keenya maaliif akkas ta'e? Waaqan sodaatan, abbaa haadhan sodaatan, Safuu gatan. Maaloo yaa Waaqayyo nu deebisi dhugaatti. Karaatti nu deebisi. Otoo laalluu du'atti akka hin deemne. Ishii har'a nutti tolu kana laallee jireenya bara baraa akka hin dhabne, ibiddi akka nu hin nyaanne. Yaa Waaqayyo gooftaan foon keenya gammachiisuuf lubbuu keenya akka hin gubne nu gargaari. Maal taane ijoolleen kun? እንዴ እንዴ Caaltuu maal taate? Akkam haasoftaa? Bani balbala balbala bani balbala bani balbala bani. Indee mucaa maal taate? Fataa fataa jechaa hollee dhufne fataa fataa jechaa hollee dhufne nuti fataa fataa jechaa hollee dhufne nuti akka kee mana hidhaa hidhaa taa'aa hollee dhufne sitti fakkaatan ishii amma narra barnaatis barnaatis zorri na jalaa jirti ishii. Boru mana barumsaan deemu ishii akkasitti quufannee argitee akkas akkas indee wayyoo indee fuulli kee maal ta'e akkas maal taate fuulli kee ganama asii baatu nagaa maatee kan fuulli maal maal kun kunoo maal maali kun naatis mabsii keenya idimee keenya kanatti waan barbaadne ta'uuf waan barbaadne iddoo barbaadne ooluuf zana fata jechuudhaaf mirga keenya ishii ati galgalaaf ganama yesuusii yesuusii jettee ganamaaf galgala asii jilbisi luqqa'ee guyyaa gara charchiitti qurqurte otoo gaaf tokko zana fataan jedhi asumaa barrisitti dhumte ፋራ እንደ አንቺ ፋራ ላየሁም። እሺ ትመስላለች። እኛ ፈታ ብለን ነው የመጣን። በሪቴ በሪትዬ በሪትዬ መተናል መተ በሪትዬ ዱፍኔራ ዱፍኔራ ዛአራባ ፈታ jecha oollee har'a har'a waan nu nyaanne waan nuti dhugne wayyoo uskii nu dhugne wayyoo waan nuti nyaanne akkasitti jechuudha nu waan bashabbashanii jechuudha nyaacha jettamoo birrii jettamoo laali mee tokko lama sadi laali birrii as ilaali kana egaa ila birrii nuti lakkoofne tokko lama sadi afur shan meeqa dheessitti uff kun dhibba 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 meeqa akkasitti gurraa oolle nuti ishii maaluma argatte mee macaafnumtati baattee deemtu kun birrii tokko sii buuseera waan latti sii buuse jira latti nutti himi nuti la garaa keenyatti taanaan quuffannee tapha taanaan taphannee fataa jennaan waan barbaanne akka barbaannetti taphannee birrii jennaan laala akkasitti ganamannaa baanu sigaarrama kiisiin keenya waa tokko hin qabu laala amma jennaan laali akkasitti nuti akkasitti ishii ijoolleen araadaan jechuudha ilaalu uffannaa keenya. Wuy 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 maal taate ati? Indee caaltu kun jireenya mati birrii qoy birrii eessaa fiddan? Birrii eessaa fiddan? Maaftii keenya birrii waan barbaanne taanee iddoo barbaanne arganne finne maal si galche? Ati of hidhii taa'i of qoroo kodii taa'e tasuma waaq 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 jedhe akka simbirroo muka irra teessoo asum taa'e waaq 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 gooftaa koo yesus ati waan naa kennite jedha tas taa'e zorba waaqshi galgala galgala asii walitti gallaa wajjiniin barannaa kanaa achitti guyyaa guyyaa namsi wajjiniin deemu ወደዛ ጥግሽን ያዥ እሺ እንዴ fayyaa qabdaati oh birrii eessaa fiddan? Amma kun jireenya jetta? Karaa cubbuu, karaa du'aa, karaa badinsatti nama geessa. Hamma sokondii tokko keessatti baatanii ganama hoo sin laalu qaamni keessan qullaa, wayyaan nurri keessan qullaa, sarbaan keessan qullaa, kan malaaqixiin keessan wallaalchise. Amma immoo ittuu ijaa babbaddanii ganama nama fakkaattanii baatanii ammoo hoo galtanii namummaa kaaltiin sinirraa ka'ee qofa birrii keessan fudhattanii dhuftanii maal akka gootanii, eessaa akka dhuftanii, maal taatanii akka dhuftanii ani hin beeku. Taadaa isin hiriyoota godhee akkam jedhee isin wajjin deema? Maal? Ani mucaa ifaati. Ani jireenya isa bara baraa isa boruun barbaada. Har'a birrii argachuu dandeessu, akka barbaaddan uffachuu dandeessu, akka barbaaddan nyaachuu, akka barbaaddan dubbachuu dandeessu, garuu dhumni keessan akkana gochuun keessan jireenyatti isin hin geessu. Akka barbaadanitti dubbachuu, akka barbaadanitti uffachuu, akka barbaadanitti jiraachuu har'a ni dandeessu. Obboloota koo isinittan hima. Har'a inni isin har'a akkas gootan kun garuu jireenya bara baraatti isin hin geessu. Har'a waan barbaadan gochuu dandeessu. Garuu jireenya bara baraatti kun isin hin geessu. Deebi'aa. Karaatti deebi'aa. Dhugaatti deebi'aa. Jireenyatti deebi'aa. Qulqullummaa keessan eeggadhaa. Waaqayyoon sodaadhaa. Cubbuu wanta Waaqayyoon gaddisiisu hojjetina. Foon keessan gammachiisuuf jettanii, nama gammachiisuuf jettanii, safuu gattanii, Waaqa sodaachuu dadhabdanii. Akkasittiin safuu gattanii akka deemtanii kana. Bar isin widdiidha. Isin bar gatii qabeessa fuula Waaqa duratti. Maaliif of salphistan? Zit. Aboo nuti hin iyyiin. Hin rafna ishee, aboo nuti hin iyyiin. Bakka birrii si kennina barbaadde. Ara bayyis. Ani hin barbaadu. Birrii cubbuu. Birrii cubbuun irraa dhufu. Kuni hundee cubbuuti. Kun birrii cubbuuti. Birrii kana hin barbaadu ani. Birrii kana miti, shaayii burcuqqoo tokko akka isin naa bittan birrii kanaan hin barbaadu. An sinin barbaada. Lubbuu keessan hin barbaada akka isin fayyitan. Si dhukkuba. Si dhukkuba malee nuti fayyaa keenya jirra ishee, fayyaa fataa jenna, birrii keenya arganne nyaannee dhugne uffannee zana jennamu, gorban har'aas akkasumatti si gumna deemne nuti akka faashinii keenya akkasitti xamuune binnee uffanne. Aboo bannaatis ati qamisii kee lafarra gottootii deemi. Maalii fakkaatti kun? Zorri dhibannaatis nuti rafna ishee. Sittin hima, qaamisii lafarra gottotuuf dhiisuu miti, bar kabaja qabdi. Dubartiin qaama ishee, dubartiin harma ishee, dubartiin handhuura ishee, dubartiin laal qaama ishee, safuu ishee dhoskattee yookiis immoo shaffanattee uffattee gaafa deemtu kabaja qabdi, safuudha. Abbaa manaa ishiirraan kan hafe dubartiin akkasumaan lafaa kate qullaan deemtu lafarra. Abbaa manaa ishiirraan kan hafe eenyuufuu jilba ishiitii ol, handhuura morma ishiitii gadi eenyuyyuu qaama dubartii arguu hin qabu, sii galee? Kan akkasitti isin qullaa yaatan kun safuudha. Fuula namaa durattis, fuula Waaqaa durattis isin of salphistanii jirtu. Kanaaf deebi'aa gara dhugaatti. Kun faashiniidha ishee faaraadhaati. Kun faashiniidha. Uffannaan inni akkasii istaayiliidha. Faashiniidha. Argitee, ati lafarra goottoota deemi qamisii faaraa. Yabowannaati zoorri jedhi karaa keenyarraa. Yaa Gooftaa koo isaan deebisi. Maaloo, maaloo, maaloo. Hello. Te gurra ishee qabirraa fuudhi. Birrii moo? Te foo meeshichi ni kaleessa foorjiidha. Orijinaala jedhiitirraa fuudhi. Akkas akka aboo bannaatis. Ekkoo torban har'aattiin boru iftaan deemna, suuqii deemnee fataa achiin jenneetu immoo waan uffanni haaraan tokko ba'eera bannaatis, isa ittiin bitanna waan ta'eef akka orijinaalaa godhiiti, garuu foorjiidha keessa isaa itti gurguri ishee meeshicha. Bakka bariiteen immoo akka hin dhageenye siin siilaa gufuu keenya. Maal immoo jettaa? Uff, yaa Gooftaa koo, ati karaatti isaan deebisi. Obboloota koo kana, yaa Waaqayyo, kiyyoo diinni isaan kaa'e ittiin isaan qabuudhaaf akkasitti Isaan fuuldura taa'e isaan eegu kana yaa Waaqayyo ati isaan deebisi. Ah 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 mataa koo mataa koo bariitee bariitee ah mataa koo bariitee jirtu ishiinoo heloo bariitee wayyoo silkii sin kaaftu. Eenyudha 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 Bani balbala bani bani bee balbala. Ana na dhukkuba na dhukkuba banuu hin danda'u balbala. Maal taatee? Mata mataa ko bariiteen eessa deemte? Chaarjii chaarjii dhaqa. Indee hin fedha ishiinoo rafti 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 hin dhukkuba ishiis hin dhukkuba. Kaleessa eessa ooltanii qooyi qooyi. Indee isin kaluu kaleessa eessuma ooltanii qoyi eessuma ooltan ani bas sinii dhaga'eera guurii keessan. Silaa bariitee barii mana har'aa kaastanii mana bariitee sinii seenu ijji koo argu bariiteen kan akka keessanii wajjiniin miti ishii kan kan galtu. Maal taanaan bariitee mana ishii isin bulchiti isin gadari'anii achi allaattiin sareen goodaatti isin haa nyaattu malee isin kan akka keessanii miti. Duuriyyee waaqumsa mana bariitee mana caawaa mana mana mucaa waaqayyo jaallatu mucaa kabajamtu mana ishii maal taanaan isin seensistee isin bulchiti maal taanaan isiniin jedhe maal taanaan isin isin jechuun bar nama wayaa keessatti maraate maal taanaan mana bariitee bultu anama bariiteedhaa bilbileetanii gadi isin ariisisa. Maal taate Abdii? Abdii? Ijoo ijoollee balbala banaa maal taatan? Bariite bariite naqa qabi naqa qabi naqa qabi bariite naqa qabi naqa qabi bariite naqa qabi. Mataan koo dugdi koo qaamni koo hundumtu hin jiru na dhukkuba na dhukkuba. Ishee maal taate? Maal taate fedha ishii? Bariite maal taanaan ijoollee kana mana mana kee bulchite maal taanaan gadi na ari'attu duuriyyoota kana maal taanaan isaan iddoo fedhan hoolanii hoolanii as galanii maqaa si balleessu maal taanaan. Tola Abdii dhaggeeffadhu sittin hima. Isinii warra sin jaalatan jaalattanii warra sin jibban jibbitanii bu'aan keessan maa inni ree jedha. Har'an ijoollee kana gochaa isaan godhan kana hileelee hooni yoon jibbe hoon gadi isaan hariyadhe amma haarsaa kaffaluun qaba gatii tokko baasuun qaba sii galee yoo didanii didanii homaa gochuu hin danda'anis boru gaabbiitti nafu garuu immoo ijoolleen kun bor deebi'uuf tan deebi'u jedhee isaan kadhachaa isaan sossobaan jira kana keessatti immoo waaqayyo karaa naa ta'ee na milkeessee ijoolleen kun gara waaqayyootti deebi'u jedheetaniin haarsaa kaffalaa jira malee miidhama narra ga'uu fi jecha narra ga'uu wallaalee miti abdii maaliif akkas akkas ta'a ta'e baakishin baakishin haara imana haara imana waalta kan akkasii warruu jibbeera maatiin jibbeera kanaaf jennaan hara baakishin mana yaala kana duuriyyee zalzaalaa baasagalii gola keetti galchitee wajjiniin maqaa kee habaarsistaa tich kana gwaaddanyaa. Wayyoo ol jechuun mana hakimii deeme mana hakimii deeme dhufe kun ollaa qoricha isaan naa kenna kun ollaan qoricha isaan naa kennani kun ollaan ilaali qoricha isaan naa kenna ilaali kiniini waraqata simma kanaa naa barreessani dhukkuba dhukkuba waan ta'e qabdu naan jedhani bareetee gootaate qaleessa nu gorsitu fidi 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 iji koon arginu uffata kana sassaabi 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 uffata kana ibiddaan hin guba uffata kana sassaabi sassaabi nan guba uffataan uffata nan guba nan guba uffata kana kunoo dhibee wanta inni qabna jedhani maal annaati kaleessa nu gorsitu yoo dhageenye jedhani bakka dhiisaa uffata hin gubinaa uffata hin gubinaa uffata gubuu hin gubinaa Garuu uffata gubuun gubina akkaataatti uffatantu jira. Mana keessan keessatti isa mana keessa ta'u jalatti illee akka seera akkamitti akka uffattan, akkamitti goodaatti uffattu otoo hin ta'in, gola keessan mana keessanitti illee uffachuu dandeessu. Kuni bar saalfii guddaadha. Kuni bar qaanii guddaadha. Bar wanta uffatamuu hin qabne kun, aadaan keenya kan hin qabne kun nama saalfachiisa. Ola deemaan dhufu kun sammuunsaa akkamittiin ilaala? Isin fayyaamu maraatuudha isin jedha namni kan uffata kana yoo isin irratti argu. Gochaan isin guutan bar bar sammuu nama adoocha. Ani Gooftaa Yesus Kiristoos irraa narraa baradhaa. Ani garraamii kan hin gad of deebisi jedhe. Ani har'a otoo hin gad isin ari'adhe kan caalu isinitti dhufa. Kanaafuu ani mana kiyya isin bulchuun, ani ofitti isin qabuun koo gochaa keessan otoo hin taane, Waaqayyoon an nama cubbamaa, nama gatamaa, nama waa'ee hin baafne ofitti naqame cubbuu koo akkuma naa dhiise, anis isin koo cubbuu koo isin bakka waan gootan hundumaa isiniif dhiise ofitti isin qabee hin deebitu jedhee, guyyaa kan akka Waaqayyo naa fidu waanan abdadhe, waanan beekuufani isin deebifachuudhaafi. Bariisoo, maaloo maaloo dhiifama nuu godhi ka. Amma kaanee ani Gooftaa Yesuusiin nan amana. Bakka ani Gooftaa Yesuusiin nan amana. Maaloo maaloo, hin badne, jireenyi keenya hin badee. Kunoo ani dhibee addaati kan nuti argame. Dhuguma Gooftaa Yesuus dhibee kana narraa balleessaare. Ee, yoo haa ta'e amante dhibeen kun sirraa badaa. Fedha ishiinis illee maal akka taate hin beeku. Kun hamma ammaatti hol jettee hin jirtu, maal akka taate hin beeku. Kanaaf jennaani ishiifis Waaqayyoon hin kadhanna. Atis immoo Gooftaa Yesuusiin hin amanta. Nan amana, nan amana, nan amana, nan amana. Uffata koo hundumaa fuudheetanii nan guba yookiin immoo bishaanan buusa. Ijji koo ilaaluun barbaadu. Ijjumti koo uffata kana uffadheetanii na maraachaa bahee. Maaloo bareedee, bakka halkan abjuu kootiin nagaan arganni, guyyaa yeroon deemu nagaan koo hatamaadha. Bakka jireenyi koo jeeqamaadha. Nama hundumtuu bakka akka sareetiin ilaaluu jalqabe. Oolmaan nuti oolle, gochaan nuti goone waan suukkanneessaadha. Kanaafuu deebi'aa gaa, gara Waaqayyootti deebi'aa. Gara dhugaatti deebi'aa. Gara qulqullummaatti deebi'aa. Gara qulqullummaatti, gara qajeelummaatti deebi'aa. Waan Waaqayyootti tolu hojjedhaa. Jireenya bara baraa filadhaa. Inni wanti isin gootan har'aaf foon keessan gammachiisuu danda'a. Garuu gara dhiphinaa, kara dhiphinaatti yoo daandii dhiphinaa sana yoo filattan, qajeelummaa, qulqullummaa, wanta Waaqayyo gammachiisu yoo filattan, inni gara jireenyaatti isin geessu. Isa Kiristoos Yesuusiin amanaa. Isa keessa immoo jireenya, nagaan, haara galfii, waan hundumtu achi keessa jira. Ishi hin amanna. Ishi hin amanna. Mee ati harka ammayyuu mine amansiisime. Ishi, ishi, bakka ishi, duraan dursa maaloo naaf dhiisi, ati maaloo naaf dhiisi. Ani siif dhiiseera. An kaleessallee sitti hin qabamne, har'allee sitti hin qabamu. Maaliif jennaan isin jaalattanii akka akkas hin taane nan beeka waan ta'eef. Ishi, harki koo, harka koo, harka koo ol qabee Gooftaa amana. Harka kee ol qabi, mee harka kee ol qabi. Anoo yaa Waaqayyo Gooftaa jedhi, waan inni jedhu na wajjin jedhi. Yaa Waaqayyo Gooftaa, yaa Waaqayyo Gooftaa, waa'ee obboloota kanaa gara keetti fiddeef galanni siif haa ta'u. Dukkana keessaa, hidhaa keessaa, garbummaa cubbuu keessaa, hidhaa seexanaa keessaa obboloota koo gara ifa jireenya bara baraatti waan fiddeef galanni siif haa ta'u. Ammaan kana yaa Waaqayyo, maqaa isaanii galmee jireenyaa irratti barreessi. Gooftaa Yesus fayyisaa lubbuu kee, fayyisaa lubbuu kootii godhee fudhadheera. Gooftaa Yesus fayyisaa lubbuu kootii godhee si amanadheera. Maqaa koo, maqaa koo galmee jireenyaa irratti, galmee jireenyaa irratti naaf caafi, naaf caafi. Har'aa kaasee, har'aa kaasee biyya lafaa, hojiisaa, cubbuusaa, seexana, qaalluu, dukkana, wanta biyya lafaa ganeera. Wanta biyya lafaa, dukkana, cubbuu, hojiisaa, seexana, qaalluu hundumaa ganeera. Gooftaa Yesus, ani fayyisaa lubbuu koo godhee si amanadheera. Gooftaa Yesus, ani fayyisaa lubbuu koo godhee si amanadheera. Karaa fi jireenyi si malee akka hin jirre amaneera. Karaa fi jireenyi si malee akka hin jirre amaneera. Cubbuu koo bara dargaggummaa kootii kaasee hojjedhe hundumaa dhiiga kee qulqulluutiin narraa qulleessi, naaf dhiisi. Cubbuu koo bara dargaggummaa kootii kaasee hojjedhe hundumaa qulqulluu dhiiga keen na qulleessi, naaf dhiisi. Maqaa koo galmee jireenyaa irratti barreessi. Mucaa kee godhattee waan na fudhatteef galanni siif haa ta'u. Yoo ani si gane ati nan ganii. Maqaa Yesuusiin Ameen, Ameen. Egaa obboleetti keenya boruma ishiin hin ka'annaa fi inni haana haa argate, ishiis hin argata, annaaf fayyamuma qalal qalal narraa jedhee dan fayyaa, dhibeen kunis akkana keessa dhabamu nan amana. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Eeyyee, Gooftaa Yesuus si fayyiseera. Kunoo fedha ishee Waaqayyo si fayyiseera. Maaloo bariitee koo, Waaqa isaa eebbisu. Kun akkuma kee Waaqni karaa namatti argisiise, akka kee kanatti karaa namatti argisiise, nama dandeessise, gara mana isaatti kan nama fidu na gooteetta. Waaqayyo gatii kee haa baffalu. Aarsaan ati nu wajjin baaste guddaadha. Waaqayyo si haa eebbisu. Barri kee haa eebbifamu. Maaloo nuu dhiisi. Haati haadha keenya, dhugumatti karaan jireenyatti nama geessu dhiphaadha. Wanti nuti goone sun birrii argachuuf jennee wanta suukanneessaadha. Garuu inni du'a du'a of keessaa qaba. Ati garuu hin barbaadu jettee jireenya filatte. Dhugumatti jireenyichi jireenya bara baraati. Waaqayyo gooftaan inni si filate galataa fudhatu. Ee, Waaqayyo inni kana godhe hundumaa galataa fudhatu. Waaqayyo cubbuu keessan isiniif dhiiseera. Ani isa kaleessaa hin yaadatinaa, ana wanta haaraan godha jedha sagalee Waaqayyo gaaf dubbatu waan ta'eef, cubbuu keessan Waaqayyo isa kaleessaa hundumaa isiniif dhiiseera. Itti deebitanii cubbuun hojjetina. Har'aa kaastee dubbii sagalee Waaqayyo dubbifachuu, karaa Waaqayyo irra deddeebi'uu, kanaa achitti wanta biyya lafaa kana hundumasaa gantee wanta Gooftaatti tolu duukaa bu'uu, kanaa achitti wangeela hin barattaa, waldaan deemtaa, bakka wajjiniini jechuudha. Jireenya jijjiiramaa ofirratti arguu qabu. Dhaloonni kaleessa iddoo ati hin taanetti si arganii, har'a immoo jijjiirama kee arganii, har'a immoo akkuma nani akka gara Gooftaa Yesuus karaa koo dhuftanii, isin immoo borummoo Waaqayyo karaa keessaniin dhaloota akka fidu fakkeenya ta'uu qabdu jechuudha. Ishi ishi, Waaqayyo isaa eebbisu. Nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu irra deebi'ee isiniin jechuudhaaf, kabajamu obboloota koo. Egaa diraamaan keenya asuma irratti xumura. Diraamaa kanarraa waa barattaniitu jedhee abdiin qaba. Haalli yeroo nu daangessuu fi sababii haala mijanne keessa taa'e dubbadhee hojjedhee, garuu Waaqayyo karaa barbaadee nu ergaa qaba jechuudha. Waaqayyo gooftaan nutti dubbateera. Ulfinniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa maal akka jechuu barbaade diraamaa kanarraa, nama hubateef, nama sammuusaa Waaqayyo bane, Waaqayyo nutti, anattis isinittis dubbateera jechuudha. Waaqayyo gooftaan nu haa deebisu gara dhugaatti, gara jireenyaatti isiniin jechuun barbaada. Daandicha isa dhiphaarra filannee jireenya bara baraatiif warra qophaa'u nu haa taasisu gooftaani. Gooftaan baraaf jireenya keessanii haa eebbisu. Dogoggorri yoo jiraate